warreen yuutuubara taatan kan laayikii fi sabiskiraayibariidhaaf dharraatan. Iddoon yuutuubarratti xiqqaa fi gurguddaan itti wal argatan. Akka sabiskiraayibarii tokkorraa hamma dhibbaatti horatan. Warreen liinkii teessan tiiktook jala kaayattan. Isaan liifii tiiktook irratti qophaa'een jira. Akka biyya teenyaatti sa'a sadiirraa hamma sa'a shanii. Akka warra suudii irra jiru. Sa'aati isaa hamma sa'a iidaa ashar yookaahuu sa'a sagal. Hamma sa'a 10 takka jechuudha. Anamaa fi maaloom kalli walli. Iddoon itti wal agarru tiiktook gadaa ooroo enda daaf. Liinkii yuutuub faayilii tiiktook gara jalaatti argamu. Hogguu bakka kana gadhooyyatan fiidiyoolee garaagaraa chaanaala irraa argachuu ni dandeessan. Fiidiyoo takka irratti dhooyyatanii hogguu xinnu daawwattanii booda sabiskiraayib gootanii yoonii fi jalatti koomentii barreessitan. Amaanaan amaanaan.